Akkuma atuu argaa jirtu addunyaa tanarratti wanni hundi guyyarraa jijjiiramaa jirti. Jaalala gatii malee humna kee fixuu fi gatii kee gabbuusee si salphisu keessa yoo jiraatte dammaqi. Sadarkaa teknooloojiin ammaa irra jirtutti oliif guddisaa deemuun barbaachisaadha. Ofiifis itti seenetti ilaala jettee humna yeroo fi qabeenya kee ofirraa hin qisaasin. Waan maallaqarra guddaa ta'een durfamaa deemutu sirraa eegama. Akkuma mammaaksa Oromoo jedhu ol kaayyatan malee ol kaanii hin fudhatan. Keessi kee akka diina sitti hin taane sirriitti to'adhu. Hiriyoota keetiif qormaata laadhu. Akkam jirtan kabajamtoota fi jaalatamtoota maatiiwwan chaanaalii Birraa Inspire. Arraan tanas viidiyoo ajaa'ibaa tokkoon isiniif dhufe. Viidiyoo kana keessatti gorsaa fi barumsa guddaa dabarsuuf yaalamee jira. Yoo hanga dhumatti qaama fi qalbii teetiin sirriitti na hordofte galaa yookaan sinqii yeroo dheeraadhaaf imala keetiif si barbaachisu asirraa guduunfatta. Gorsi arraan tanaa kun namoota hunda ni fayyada. Garuu dargaggoota fi shamarran umriin isaanii 30 gad ta'aniif daran hedduu fayyada. Kanneen haaraa taatan subscribe godhaati maatii jijjiiramaa kanatti dabalama. Like fi share godhuudhaas hin dagatina. Umrii tanaan boqonnaa heddummeessuu dhiisiti jireenya kee hojiidhaan biizii godhe hiyyummaa quba tokkotti dhaabbadhuuti dheessi. Ganaadha dulloomtee soorama baatee hojii malee yeroo dheeraadhaaf boqonnaa fudhattaa beeke. Gaafa hojjechuu dandeessu fi humna jabaa qabdu kana yoo teesse gaafa humna dhabdee fi silaa boqochuu qabdutti mukarra baataa quba qabaadhu. Hiriyoota qabaadhu garuu namoota akkamiin wajjin akka hiriyoomtu sirritti addaan baasitii filadhu. Namoota hin taane hunda waliin hiriyoomuun boolla hamtuu keessaa ba'uun illee hin danda'amne keessaa akkasi buusu yeroo maraa'uu hin dagatin. Nama hiriyaa keetee tokko of eeggannoodhaan hordofi. Hiriyoonni kan kee tokko tokko jijjiiramuu keetitti hinaafuu danda'an. Ati akka isaanii ol taatu kanneen hin barbaannes hedduutu jiran. Hiriyoota hedduu qabaachuu dandeessa. Garuu wanni si waliin jiraniif waan ati maallaqa qabduuf ta'uu danda'a. Yookaan waan ati rakkoo isaanii hunda waliin qooddattuuf ta'uutu mala. Hanga ati boolla keessa buutu qofa hiriyoota kan kee ta'anii itti fufuu danda'an ta'a. Hanguma ati rakkattee isaanitti naajamiin qofaaf hiriyoota kee ta'anii itti fufan ta'uu mala. Si waliin qama'uuf si waliin dhuguu fi si waliin taphachuu qofaaf hiriyummaa kee barbaadan ta'a. Garuu gaafa dhugaan sun dhufte hiriyoota hedduu of cinatti nagartu. Gaafa ati dandeettii keessa kee jiru ol baaftee hojiitti jijjiirtu hiriyoonni kee hedduun sin deeggaran. Gaafa ati isaanii rafu kaatee hojjette kaatee barattee fi kaatee dubbiftee sitti qoosuu danda'an. Eessa ga'uuf deemta jaanii muudii sitti qabachuullee danda'an. Kanaafuu ammuma osoo rakkoo seentee of biraa dhabdee hin gaddine hiriyoota keetiif qormaata laadhu. Isa qormaata ati laatteef dabre qofaa wajjin imala kan keetti fufi. Rabbii gaditti mataa keetirraa amantii qabaadhu. Waanuma fedhe irrattuu gadaantummaan sitti dhaga'amuu hin qabu. Jireenya nama biraan seenin malee jireenya kee keessatti ati abbaa feete caaltaa beeki. Ofitti amantummaadhaan gara fuulduratti tarkaanfadhu. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya waan tokkon siif himaati sirriitti na dhaggeeffadhu. Mataa kee yoo mo'achuu hin dandeenye addunyaa tana mo'achuu hin dandeessu tana sirriitti quba qabaadhu. Yeroo tokko tokko diinni kee isa waan ati hojjettu qofa keessatti si dura dhaabbatu osoo hin taane eenyummaa fi miira keessa keetitti sitti dhaga'amuutu diina kee guddaa sitti ta'a. Abbaan of miidhe of hin dandamnee jaa Oromoon. Keessi kee akka diina sitti hin taane sirriitti to'adhu. Kaayyoo jabaa tokko lafa kaayyadhu. Akkuma atuu argaa jirtu addunyaa tanarratti wanni hundi guyyarraa jijjiiramaa jirti. Hanga feete wanni feete jijjiiramtus ati kaayyoo teeta harkaa qabdu tanarratti xiyyeeffadhuuti hojjedhu. Kaayyoo jabaa hin jijjiiramne gaafa qabaatte karaa yoo jijjiirames bira ga'uun hin hafu. Waan hunda jijjiiruudhaaf garuu hunda dura ati mataan kee jijjiiramuun murteessaadha. Waan fuuldura keetiif bu'aa siif qabu erga qorattee addaan baafatte booda maallaqaa fi yeroo kee irratti ganneeytullee waan hundee jabaa qabu tokko gadhaabe. Waan hojjettu keessatti galii keetirraa harka 10 hanga 20 qusadhu. Akkuma mammaaksa Oromoo jedhu ol kaayyatan malee ol kaanii hin fudhatan. Qusadhu jechuun garuu umrii tee guutuu itti qollafiitii taa'ii jechuudha sii miti. Waan fuuldura keetiif bu'aa qaba jettee yaaddu fi salphatti badee hin dhabamne irratti investi godhi. Yeruma hundaa'uu akka namni si faarsuuf hin hojjetin. Bu'aa yeroo muraasaaf mul'atee baduu fi waanuma gammachuu yeroo gabaabaaf namaa kennurraa of qusadhu. Gammachuu yeroo muraasaa kaayyoo keetirraa si maysa. Abjuu kee dukkaneessee hallayyaa keessaan baanetti si gata. Jireenya kee hammeessee gatii humnaa olii taate hin dandeenye si kafalchiisaa quba qabaadhu. Milkaa'ina kee of eeggannoodhaan jabeeffadhu. Milkaa'ina kee isa dhumaa gammachuudhaan kabajadhu. Garuu isa boodanis kufaatiin biraa akka jirtu yoomillee hin dagatin. Yoo ittiin qophooyne garuu milkaa'ina kee inni dhumaa diina kee isa hundarra guddaa ta'uu danda'a.
danda'a. Hanguma milkaa'inni kee guddachaa deemu qufaatiin teetis hammaatti beeki. Firii muka dheerarraa lafa buutee fi biqilootuma xixiqqaa tokkorraa buute walqixa miidhamtu. Dammaqiinsa keetiif maallaqa akka meeshaa milkaa'inatti hin ilaalin. Kana jechuun garuu yeroo bu'aa argatte hin gammadin jechuu osoo hin taane bu'aa milkaa'ina keetii maallaqa qofa akka ta'etti yoo yaadde ammumarraa sirreeffadhu jechuufi waan maallaqarra guddaa ta'een durfamaa deemutu sirraa eegama. San booda maallaqni jaalatee osoo hin taane dirqameetis hordofuu jalqaba. Akkamitti tajaajila qulqulluu ilma namaatiif laachuu akka dandeessu irratti hojjedhu. Tajaajilli keetuu ofumaaf maallaqatti of jijjiira. Wantoota biliclicii fuuldura keetti agarturraa sirriitti of eeggadhu. Namoonni hedduun biliclicii xiqqoodhaan sobamanii eenyummaa ofii dhabanii miiliyoonota kasaaran. Guddoo boruu dhabanii xiqqoo irraa jala goran. Daaba eeggachuu dadhabanii aarteedhaan sobaman. Ati garuu sirriitti of eeggadhu. Karaa mataa keetii uummadhu irra deemi. Garuu karaa namoonni biraa irra deeman xiinxaliitii irraa baradhu. Miila keetiin bishaan seentee nyaadhamuun dura ulee keessa kaayitii gadi fageenya isaa ofirraa ilaali. Jireenya namoota birarraa osoo barachuu dandeessu ofiifis itti seenetti ilaala jettee humna yeroo fi qabeenya kee ofirraa hin qisaasin. Gorsa siif kennamu hunda akkuma jiruun fudhattee hojiitti ni hiikin. Namoonni umriidhaan bubbulan hundi beekumsa gadi fagoo qaban jechuunis sirriidhaa miti. Yaaduma fedhee haa ta'u fudhattee gara hojiitti jijjiiruu keetiin dura irra deddeebiitii itti yaadi. Yaadni silaa gaariidha jaamee fudhatamulleen yeroo tokko tokko kufuudha danda'a. Inni jireenya nama biraa jijjiire ati ammoo daran si qancarsuu danda'a. Hubannoo fi dandeettii akkasuma bakkaa fi haalli namoonni keessa jiran yeroo mara garagara waan ta'eef inni tokkoof mijaa qabu kaaniif ammoo toluu dhabuu danda'a. Yeroo mara xiyyeeffannaan kee inni guddaan mataa kee jijjiiruudhaaf humna yeroo fi qabeenya kee wareeguu hin dagatin. Barumsi mana barumsatti baratte hojii wayii akka argattuuf si gargaaruu danda'a. Barataa cimaa taatee barattee hojjetaa cimaa taatee yoo qaxaramte mindaan guddaan siif kafalamuu danda'a. Garuu barumsi ati mataa keetiin of barsiiftu kana hundaa oli. Karaa mataa keetii akka saaqattuuf si gargaara. Saffisaan ofii guddattee saba biyyaa fi addunyaaf akka faayidaa buuftu si gargaara. Akkuma yeroo mara jiru barataa yoo jiraate barsiisaan bakka hunda jira. Jabaadhu waan agartuu fi waan dhageessu hundarraa sirriitti baradhu. Dogongora kee ammoo akka barsiisaa guddaa tokkotti ilaaliti yeroo maraahuu irraa baradhu. Xiqqaatus guddatus maallaqa argattu akkamitti akka qabattuu fi ittiin soso'uu dandeessu. Namoota waliin akkamitti akka waliif galuu itti dandeessuu fi addunyaan ati waliin dorgomaa jirtu tun sadarkaa akkamirra akka jirtu hubattee sadarkaa teknooloojiin ammaa irra jirtutti oliif guddisaa deemuun barbaachisaadha. Jireenya kee keessatti rakkoo yeroo si mudatte abdii murattee fiidee gara duubatti hin deebiin. Dhidhiittadhu ka'iitii bakkuma itti kufte sanirraa itti fufuudhaaf yaali. Bultii jaarrachuudhaaf waggaa 40 fi sanii ol hanga geessu hin eegin. Umrii itti kofaltee taphachuu dandeessu tanatti waahila jireenyaa kan gammachuu fi gaddaas waliin qooddattu. Ofitti idayiitii waliin imala jireenya keetii itti fufi. Ilmaan kee yeroo silaalan abbaa fi haadha malee akkoo fi akaakiyyee akka ittiin fakkaanne yeroodhaan haala mijeeffadhuutii fuudhi. Atis hanga dandeessutti dafiitii heerume obboleettii tiyya. Dhumarratti wanni jabeessee siif dhaamu walitti dhufeenya fokkotaa fi jaalala sobaa keessa yoo jiraatte yeroo kee bilaashitti ofirraa hin qisaasiniitii ammuma dhiisee keessaa bahi. Jaalala gatii malee humna kee fixuu fi gatii kee gabbuusee si salphisu keessa yoo jiraatte dammaqi. Eessa akka jirtuu fi eenyu waliin yeroo kee gubaa akka jirtu addaan baafadhuuti yeroodhaan furmaata barbaaddadhu. Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota maatiiwwan chaanaalii Birraa Inspire viidiyoon kun gorsaa fi barumsa qaqqaalii hedduudha of keessaa qaba. Gorsa yeroo mara nama fayyadu waan ta'eef irra deddeebiitii dhaggeeffadhu. Namoota hedduu bira gahee akka irraa fayyadamaniifis laayikii godhuu hin dagatina. Viidiyoo biraatii fi yaada biraatiin nanga walitti deebinutti nagaatti naaf tura. Isinin jaaladha.